بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Nageenyi Rabbii isin irra haa jiraatu. Bakki tun Uhuud jedhaniini iddoo seenaati. Silaa dhugaa Rabbitti bakka kana dhaabbadhee dubbachullee hin fedhun ture. Ummanni salafaa hujii isaanii ni dhoysan turanii. Zabanni keenya zabana kashfii ta'e, wanni hundi dirree taate. Wanni immoo kana dubbatu na dirqisiise Rabbillee ni beeka. Bakka tanarraa seenaa wahii waa xiqqoo isin yaadachiisuu fedheeti. Bakki takka isiirra dhaabbatanii hogga waa yaadachiisanii fi wayita gartee fagorraa haasawan xiqqishoo garaagarummaa qabdi. Hoggaa irra dhaabbatan xiqqoo wahiitu nama dhagayama. Bakki tun bakka Uhud jedhaniini. Uhud jechuun gaara guddaa fuula keenya duraa mul'atu kana jechuudha. Irra dheeraa gaaraati. Ol dheerina osoo hin ta'in labbaan isaa gaara hedduu dheeraati. Tun egaa magaalaa naannawa kanatti ijaaramte hanga xiqqaa tokko. Bakki tuni bakka lolli guddaan Islaamaa fi kufaara Qureeshii jidduutti taasifame, itti deemsifame. Qureeshiin guyyaa Uhud irraa hedduu aartee, guyyaa Badri irraa hedduu aartee dallantee, guyyaa Badrii san namni hedduun irraa dhumee hizaabarra guyyaa sanii dallananii, dallansuu san hijaa ba'uudhaaf hedduu qophii dheertuu qophaawaa turanii. Seenaa dheeraadha. Akkasitti qophaawaa turanii, qophiin sun isaanii guutamee, Araba hunda of jala hiriirsanii haluu yoo'aawuu hijaa guyyaa Badrii san bahuudhaaf asitti duulanii, duula duulanii asitti raaree tana keessatti Islaama wajji walitti dhufanii duulli wal seene. Yeroo dura duulli wal seene, Nabiin sallallahu alaihi wasallam tarsimoo lolaa ummata hunda battala qabsiisee, tarsimoo lolaa qabsiisee tolche. Gaara isin agartan ka ammaa namni irra jiru kana Jabalu Rumaat jedhaniini. Warra gartee mushaat, warra miilaa, nama 50 Nabi sallallahu alaihi wasallam gaara kanarra kaayee, gaara kanarraan sosso'inaa, yoo allaattii nu nyaattu gartillee nu agartanillee gaara kanarraan sosso'inaa jeeni. Gaara amma namni gubbaa jiru kana isaan lolli gaaraaree tanatti wal seene. Nama 50 kana yoo nuti nassaramnellee nutti hin sharrakinaa, yoo injifannillee nutti hin sharrakinaa jeeni gaara kanarra kaaye. Allaattii foon keenya nyaattullee yoo gartan asiin ka'inaa jeeni. Istiraat wanni gama duubaa jechuudha, duuba lolaa eeguu jechuudha, warra loluu duuba isaanii eeguu jechuudha. Gaara kanarra wayita kaa'u Nabi sallallahu alaihi wasallam duubaa nu eegaa jechuu itti niyyate. Akkasuma gaa lolli eegalee, taraa dura lolli eegalee ummata Islaamaatu injifate. Nama dheefa ori'u, dubartii fi dhiira jidduu ka dheefa ori'u wayita argee, jarri kun amiira isaaniitiin, nu kaasaa, jarri keenya injifatee, wanni eeynu hin jiru, jarri keenya injifatee jira, nu kaasaa jedhan, itti sharraknaa akka boojullee argannu jedhani. Wayita kana namtichi amiirri kun, lakkisaa jirana, dhaabbadha, Nabiin gaara kanarraan ka'inaa nuun je'e, hin deemina, maal eeyna, ummanni keenya injifatee jira, wanni asii goonu maali jedhanii didanii gaara kanarraa ka'anii. Namtichi sanii fi namni muraasni hafe. Nama muraasa san aduwwiin Khaalid ibn Waliid eeguma caphan booda duubaan naannawee hoggaa asiin dhufe duubni banaadha. Nama muraasa as jiru san ajjeese. Sahaabaa uf duubni keenya nagaya je'ee taa'u kana duubaatti dhufanii lolli hamaan sahaabaa 70n dhume sun, ka Hamzaan keessa jiru sun, guyyaa san argame. Bakki isaan itti awwaalaman kunoo ta fuula keenya duraa tana. Har'a bakka san laalla. Dirree dhiiraa gubbaa jirra. Dirree wareegamni diiniif itti kafalame. Dhiirti diiniif wareegama kafaltee dirree tanarratti diin nuun eeyde. Sayyidu shuhadaa jedhanii Hamzaan adeerri Nabii keenya asirra du'e. Nabiin sallallahu alaihi wasallam rifaatuu guddoo daangaa hin qabne guyyaa kanarraa rifatan. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam shahiida ta'an. Jarri sun shuhadaa Uhud jedhaniini. Bakka kana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guyyaa Tokko Madiinarraa ka'ee qabrii Qubaallee ziyaaree, Nabi alayhi salaatu wassalaam bakka tanallee dhufee ummata kana ziyaaree, akka nama itti dhaammatu, kalmuwaddici lil hayyi wal mayyit, akka nama nama du'ee fi nama jirutti dhaammatu, shuhadaa kana dhufee eega ama 8 awwaalamanii ama 8 nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam bakka tana dhufee ziyaare. Nutileen hogga bakka kana dhufnu yaadannoo tana laallaa, waan biroo waa takkallee wanni goonu hin jirru. Wanni kophatti asi qaraanulleen takkallee nuun jirtu. Wanni kophatti tawassula jara kanarra barbaannee, yaa warra shuhadaa Uhud, yaa Hamza, Rabbitti nu dhiheessaa jennee wanni Hamzaa fa'allee kadhannu hin jiru. Rabbii Hamzaan faa wareegameef san, Hamzaan faa wareegamaniif san, Allaha sani kan nuti gabbarru. Tawassulli asitti kophatti Hamzaa faa biratti qaraanulleen hin jiru. Wani takkalleen tagoonulleen hin jirtu. Istighfaara kadhannaaf jechuudha. Akkuma yeroo taan namni wayita qabrii dhufe, wayita qabrii dhufe, namni qabrii irratti du'aa'ii qara'u, hogguma biyya teenya jirullee qabrii hoggaa ziyaarre, maazaa naquulu? Akka sahaabaan Nabi gaafatan, hoggaa qabrii ziyaarre maal jedhan? Assalaamu alaykum ahla diyaari min almuslimiina walmu'miniina, yaghfiru Allahu lanaa walakum wa antum salafunaa wa nahnu bil athar. Bakka tana dhufanii footoo qofa asitti ka'uudhaan busy uf godhanii, namni footuma ka'uu fi achi deemuu fi as deemuu fi kunis ammoo kitaaba ufii tolfate gandarraa fidee asitti qara'uun, wanni dachii busy walitti godhan takkallee nuun jirtu. Yaadannoodha yoo taatu taate, dhiira asin wareegamte Rabbii jecha. Naafi ati caayaa keenya teenyee nyaannee dhuynee diiniif waa takka tarkaanfii godhuu dadhabne, dadhabbii xiqqoo takka diin irratti lakkaawwachaa jiraanne, diiniin jiraanne, diiniif jiraanne moo diiniin jiraanne illee hanga nu dhibu takkatti jechuudha. Dhugatti amma nuutu diiniin jiraataa jira moo diintu nuun jiraataa jira? Wanni ju'ulleen wal nama gaafachiisa. Diiniin jiraataa jirra moo diintu nuun jiraataa jiraa jechuudha. Warri kun warra diiniif jiraate, warra diiniif jiraate warri kun. Nuti immoo diiniin jiraataa jirra nu fakkaata. Kunoo maqaabirri isaanii as keessa, haawiltiin takka, siidaan tokko hin jiru, wanni tokko ka mul'atu hin jiru. Kunoo bakkiti shuhadaani Uhuud itti awwaalame lafa na duraa ta'in amma itti ol deemu jiru tana, waa tokko wanni mul'atu hin jiru. Kunoo dallawa shabakaa kana keessa, shabaka kana keessa bakka takka qofaatu qabriin akka milikkata dhagaa wahii jira. Bakka sani bakkee shuhadaani Uhuud itti awwaalame. Haawiltiin takka hin jiru, siidaan tokko hin jiru. Silaa har'a duniyaa guuturatti siidaan Hamzaaf dhaabama. Siidan Islaamaa yaadannoo qalbii Islaamaa keessatti dhaabani malee dhagaa gurraacha lafa dhaabaniimi. Siidaan jaalala Rabbii barbaaduudhaaf wareegama kafalan sani, kabajaa fi ulfinni isaanii qalbii Muslimaa keessa jiraachuu sani. Siidan Islaamaa dhagaa jaaranii miti. Yaadannoo amatatti yaadatan, tabaatitti yaadatan. Hayyoonni Islaamaa, jaynootiin Islaamaa yaadannoo akkasii hin qabdu. Yaadannoo goototaa, yaadannoo jaynootaa, guyyaa biyyi bilisoomtee, guyyaa biyyi itti je'anii waan ittiin amatatti yaadataman hin qabanii. Qabrii isaanii ziyaarree, assalaamu alaykum أهل الديار من المسلمين والمؤمنين، يغفر الله لنا ولكم وأنتم سلفنا ونحن بالأثر، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، رحم الله المستقدمين منا والمستأخرين. ربي رحمتها قدوف يا ور دچيتنا. السلام عليكم يا ور بكتنا قبتا، ربي إسنيها أرارمو. Nutillee yoo Rabbi fedhe isinuma dhaqqabuu teenya. Isin nu dura dabartanii, nuti immoo isin booda jirra jennee du'aayii tana qaraana. Dhiira san yaadannaa, hammam takka nuti diiniif wareegama kafallee, maal diiniif goone waan ji'u nama yaadachiisa. Hedduu wayin nama dhagayamaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahmata isaanii haa godhu, jannata Rabbi isaanii haa kennu, warra Rabbiif jecha wareegama kafalee. Dachiin tun barahaa turtee, barahaa tana keessatti, ibidda kana keessatti azabaman. Akkana fakkaata akkaataan isaati. Hedduu nama dhagayamaa. Amata 1440 meeqa uf duuba nama deebisee waan dabre nama yaadachiisa. Tana kun meeraan dhiirti itti awwaalamtee, nuti har'a carraan keenya isaan isii jala dhaabbannee footoo ka'uu qofa tahe. Hatta yaadannoo wareegamaa san, yaadamoo wareegamaa sanillee dagatee, irra hedduun namaa suuraa asitti ka'uu qofatti xiyyeeffate. Dachiin dachii dhiiraati. Dachii dhiiraa sanii, dachii dhiirti itti wareegamte, Rabbii jecha kafalte. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Rabbi jannata isaanii haa kennu. Isaaniin har'a diin kun dhaabbate, isaaniin caayaan diin kun muka isaan gaafa san haba qaalan san gaaddisa isaanii jala taa'u jirra. Dhiira san Rabbi isaanirraa haa jaalatu. Radiyallaahu anhum wa ardaahum wa radiyallaahu anhum wa raduu anhu, warra Rabbiin isaaniin jee subhaanahu wa ta'aalaa, shuhadaa'u Uhud, warra bakka sani, bakki amma jirru. Nuti muka isaan gaafa san dhaaban, muka diin. ومثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. Muka amantii, muka shahaadaa ka isaan gaafa san dhaaban san nuti bishaan obaasuu dadhabne. Hawaasni keenya hedduun diinsaa wallaale. Namoonni amma bakka tana dhaabbatu kun waan inni qara'uu fi waan inni haasa'u yoo laalte, waan amantii wajji waliin qabanne jechuudha. Kun hundi itti gaafatamni ka ulamaa'ii Islaamaati. Diin ummanni asii wareegameef san isaan afaaniin dhaabbatanii nama barsiisuu dadhaban. Hundi gaafatamuuf jiraata, sana qaceelloo beekuu qabda. Gaarri suni namuu shucuura itti dhagahamuu jira. Gaarri gamaa kunnoo gaara sanii. Dachii tana akkasitti isin agarsiifnaa. Anillee wanni na dirqisiise, raaree tanarra dhaabbatee nabiin gorsaa ture. Raaree tana keessatti qaceelfama lolaa kennaa turan. Raaree tanarratti salfii lolaa qabsiisaa turan. Raaree tanarratti mana fiitii bahanii ilkeen isaanii dhiidee, ilkeen isaanii cabxee, wanni isaan matatti kaayatan, koofiyaan isaan matatti kaayatan mataa isaanii keessa seentee, ilkeedhaan sahaban mataa isaaniirraa buqqisan, mataan isaanii madeeffamee, mataan isaanii madaawee, ilkeen isaanii asitti Nabi sallallahu alaihi wasallam rakkoo mudatan dachiisanii. Dachiin tun asirraa kalimaa xiqqoo takka isinii dhaamuu barbaada. Rabbiin ni beeka, ni arga. Rabbiin keenya silaa bakka nan jiru tanallee akka beeytan waan fedhu. Haqiiqatti Rabbiin ni beeka. Rabbi naa fi isinillee niyyaa bareedduu Rabbi nuu haa kennu. Warra Rabbii jecha waa hojjetu Rabbi nu haa taasisu. Warra dachii tanarratti wareegame san, warra san, dhiira san faana isaanii hordofnee, yoo xiqqaatte isaan jaalannee, guyyaa qiyaamaa isaanii wajji kaafamnu Rabbi nu haa taasisu jechuu Rabbii keenyarraa kadhannaa. Yaa obboleeyyan Islaamaa, diin nuti laaffifnee harkaa qabnu sun diin raaree tanatti dhiirti itti wareegamtee, wareegama kafaltee, lubbuu isaanii itti dhabdee, shuhadaan kun itti wareegamee, ilmaan itti yataamamee, haati itti harmallooyte. Diin kun diin sanii mana teenyee itti dalaguu dadhabnee, sunnaa Nabi Muhammad qixa sirriitiin hordofuu dadhabnee, namoonni adda addaa, tuutti adda addaa, gareen adda addaa lafa guuttee, bid'aa adda addaa lafa guuttee, sunnaa Nabirraa ummata gadaachitee, akka itti ummanni Rabbi gabbaru wallaalchiftee, kana qulqulleessuuf, xaaharsuuf, diiniif qabsaa'uudhaaf wareegamni ulamaa'iin kafaluu qabu. Ganaa fuuldurallee ilaa qiyaamattillee attasfiyatu wattarbiyaa waan jedhan, diin kana qulqulleessanii, hasharaa fi qushaasha namni irratti fe'erraa qulqulleessanii, amantii qulqullii taasisuun dirqama du'aataati. Kanaafuu gaa raaree Uhudirraayin ruuxii tiyyaa fi ruuxii teessanilleedhaaf dhaamsa kana isinii dhaamuu barbaada. Diinitti harka haa marannu. Alaykum bisunnati وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور. نبي نور صلى الله عليه وسلم dhaamsi Nabi gahaadha. Karaa kiyya qabatuun isinirratti haa jiraatu, sunnaa kiyya qabachuun isinirratti haa jiraatu. Bid'arraa fagaadha, sunnaa kiyya irratti ilkeen ciniinnadha, waan guyyaa keessaa bahirraa fagaadha nuun jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni guyyaa qiyaamaa milkaa'u nama sunnaa Nabi Muhammaditti harka marate qofa. Warri baha jirtan, ka dhiha jirtan, fardii jabaadha, sunnaa Nabi Muhammad hordofu jabaadha, karaa Nabii hordofu jabaadha. Waan guyyaa keessaa argame qashaashillaa adda addarraa fagaadha, waa diin Nabi Muhammad faalleessurraa fagaadha. Jabaadhaan isiniin jaa. Jazaakumullahu khayran wa baarakallahu fiikum. Dhaamsa gaara Uhudirraa.